Itti mii malee. Ishii gaheetuun biraa deemaa yoo achi. Arrafa kaa waan biraa maal maal argattu yaa gammaddu sekendiidhuma takka keessatti duratti fuulli kee dukkana wayii nama sodaachisa. Amma garuu fuulli kee si ifimee sekendiidhuma kana keessatti waanuma argatte natti himi naaf qoodi. Caaltuun bilbiltee Waa mucaa koo. Way caaltuu tiyyaa. Abbaa kee yaadadhu mucayyoo. Abbaa kee yaadadhu jedhiin. Gaabidhuma kanallee wanarraa jijjiirte mucayyoo koo. Erga oomitana ishee qabaadhetti ni rakkadhaare. Baguma dasii jedhee haadha caaltu baga dasii jedhe baga dasii jedhe essay baga sii bilbilte mucaan kee. Kana kunoo. Amma reefun ta'e abbaa birrii. Amma reefun ta'e abbaa birrii. Amma reefun gaabii kiyya tottolfadhee taa'uu eegalee jira. Yaa bu'aa caaltuu qabda mucayyoo qaxalee. Qaxaleen jenne cufa ammumallee birriidhuma isheedhaaf si godhaa lakkii yaa abbaa caaltuu lakkii akka abbaa ta'eeti. Maa inni mucoo kee amma biyya ormaatti deemtetini nu bilbiluu isheetu galata waaqayyoo ammallee birriidhuma isheetiif si godhaa. Lakkii abbaa caaltuu way way maaluman godha jaarsa kana. Hin dulloomne jechuu edda immoo ganaa waxxaattidha naan jetta. Dullumatu sitti taphataayyuu. Dullumatu iyyuu mucaa kee barumsarraa akka ati birriidhaaf gurgurtu si taasisaa jira. Yaaduun dandeessu kaa. Sammuun kee sammuu daa'imaa ta'aa jira. Lakki dulloomte abbaa caaltuu. Ammallee ganaa koraa jedheen jiraadha. Siifuu biyyaa baate. Hoo. Ana garuu natti tole. Way. Caaltuuti. Si yaade mucayyoo koo. Baay'uman si yaade. Baay'uma tokkon si yaade caaltuuti. Kunoo abbaan kee ammallee birrii dhumaaf ta'a. Yaada tokko siif hin qabu. Birrii dhumaaf ta'a ammallee kun. Ati immoo gudii qabda yaa haadha caaltu. Kan kee kana callisuudhuma wayii. Mee maaluma qaba mucayyoon kun amma gaabidhuma kana irraa jijjiirti. Wanti biraa maalidhuma inni? Ani durallee taanan abbaa qabeenyatti kanan gurgure akkuma namaa intalli gaabitti jijjiirte haa jedhan jedheetuma wanta biraa waan ishiirraa barbaada. Isheenuu nan irraanfattu godha abbaa koo jetti. Sii libaany. Bilbila ishii naa kenni. Een bilbilaaf malee ati birri ishii sitti ergitu natti hin kennitu nan beeka. Laali haadha caaltuu kooyi laali laali yaa haadha manaa kooyi gaabiin kun narratti dhumte laa argise akkatti dhumte. Kanuma uffadheen deema yeroo hunda namni yoo maallaan jedha ofirraan jijjiirtu jira miti ree kun amma intala biyya alaatii qaba faa jedhaniitiin akkamitti micayoo biyya alaa godhatee akkanatti gaabiidhuma tokkoon deemaa oola naan jedhu jaarsi. Kama gaabiidhuma kana akkanarraa jijjiirtuuf karaadhuma. Kalaas yaa abbaa caaltuu amma kana booda koraa jettee jiraatta. Intala biyya alaarraa qabda. Namni tokko sin dubbisu oolan. Faxoo irratti bira dabarte hunda isaaniitu faxoo irratti. Qaxalee koo intala koo. Mee laallaka. Doolchee cabduu takka hin fudhattu yaa abbaa caaltu. Hin abjootiin kana. Amma laal isheen micayyoon koo amma yeroo achi as deebitutti laal of isheetii barbaaddee kan barbaadde waliin jiraatti. Birrii qabdi ka. Birrii isheetiin immoo gaabiin jijjiirrattu. Birrii isheetiin of mul'istaa. Deemitii isa haraqee dhugdu sanii gaabii jijjiirradhu gaafa san micoo isaatu itti uffise jedhu. Hin abdatin sun waliin gallu. Bilbila isheen sii kenna immoo. Maali? Keetti guuttee bilbiltaa fi shimma mucuma saniyyuu. Lakki abbaa Caaltuu koottu akka haadha manaa fi akka abbaa manaa taana. Akka waan diinota ollaa walii galuu dhabdeen taanu ganaa ganamaa galgala wal caqacaqna. Micoo kana anillee irratti sin callisu, atillee irraa goone. Mucayyoon kun anaaf tokkittiidha. Tokkittii koodha. Seera nan guddifadhe. Situ galgala keessa birriidhaaf jedhee na jalaa gurguruudhaaf taana nan biyya ormaatti erge malee barumsatti illee baay'ee cimtuu turte Caaltuun kun. Kanaaf kottu yaa abbaa Caaltuu, walii galleetiin mucayyoon kun barattee illee silaan laali, mucayyoon kun silaa barattee illee uumaan baranne birrii isheen hojjettu kana walirra buusnee fi qorqoorrootti ijaarree, mana ijaarree fi achi booddee yeroo as deebite waan barbaadde yaa hojjetattu, nama barbaadde waliin haa jiraattu. Filannoon kan isheeti kana booda. Kanaaf lakki abbaa Caaltuu, anaaf si walumatti hafnaa. Kottu walii galleetiin mucayyoo keenya kana walumaan iddoo guddaa akka geessu goona. Ati birrii ishee irraa barbaadda, ani iddoo guddaa akkanaaf geessuun barbaada. Lakkii abbaa Caaltuu, akka abbaa gaarii ta'e. Mee abbaa Ganni irraa fakkeenya fudhadhu. Abbaan Ganni mee odoo abbaan qabeenyaa meeqayyuu odootti dhufe Ganni akka hin gurgurre beektamti. Barumsa ishee barattee iddoo guddaa akka geessu malee gurguruu hin barbaadu. Kanaaf lakkii abbaa Caaltuu, lakkii kottu walii galan malee alaan galanii tokko ta'anitoo haadha manaaf abbaa manaa gaarii waliif ta'anii mucayyoo keenya tokkicha kana guddifannee iddoo guddaadhaan akka isheen geessu. Isheen guddatte si'achi gaa harka keenya hin barbaadu, nuuf taati malee kalaas. Biyya ormaatti deemte, achi yeroo as deebitutti birrii qabdi, abbaa barbaadde filattee heerumuu dandeessi. Hin ta'u. Kanarratti immoo waliin gallu abbaa Caaltu. Wal fixataati malee kanarratti waliin gallu. Yoo walii galla ta'e lamaan keenya iyyuu walii gallee akka haadhaaf abbaa taane mucayyoo kana iddoo guddaa ishee geessina. Maallaqa isheetirratti waliin gallu anaafsi. Hoo sin ajaa'ibu, gudiin natti dhufe. Ammallee biyya ormaatti illee kan deemtee gubatte achirraa illee maallaqa. Lakkana dura ganarraa jijjiirtuun jedhe malee waan biraa maala siin jedhaa Caaltu, maa ganamumaa galgala na caqacaqxaa. Ani durliinuma si jaaladha, haa abbaa maanaa gaarii sii ta'uu barbaada. Mucayyoo keellee abbaa gaarii ta'uuf hin barbaada. Sumatuyyuu akkan kana hundaa garaa jabaadhee mucayyoos barumsa isheetirraa kaasee akkan gurguru kan na taasisu. Egaa ka amma silaa deemte isheen haadha birrii taatee jirti, amma birrii qabdi. Anillee sababa isheetti kabaja argadhee kan jira, laal bakkan deemutti amma na kabaju. Mucayyoo alaa qaba naan jedhu, mucayyoo alaa qaba naan jedhu. Gaabiidhuma kana natti haa jijjiirtu. Achi booda waan feete haa gootu. Dhimma yeroodhuma tokko tokko bakka araqeedhuma malakkaa shanii shanii kana natti bitte rakkina rakkoo tokko hin qabu, akka feete godhadhu ati. Lakki haala Caaltuu nan caqacaqini, ani ga'ee tan si biraa deema, bakka baay'ee na caqacaqaa jirta ati. Waan biraa siin hin jenne, ani gaabiidhuma kana naaf haa bittuu siin jedhe. Tokkummaa keenyas kan diigesidha. Waliigalleetiin jiraanna jennaan diddee mucayyoo kee fuutee biyya ormaatti geessite, ganamaa galgala kan maan na caqacaqtaa akka waan ani biyyaa baasee wayii. Mee amma silaa isheen haadha birrii taate achuman qabeenyuma kana xiqqoo ishii birrii kana bakka isa kana gaabiidhuma kana yoo narraa jijjiirtee nama na goote, liqaa namoota tokko narraa kafaltee sana araqeedhaan dhugaa ture. San booda kana booda liqeeffadhu, mucayyoo alaa qaba naan jedhu, isa booda kun akkamitti liqeeffadha. Booda bakka zama jedheen jiraadha gaa. Intala yeroodhaan godhachuun kanumaaf tola. Likki haadha Caaltu, baay'ee galatoomi atu mucayyoo qaxalee kana naaf fiduu keetiif. Tole, walii galla, rakkoon qabu, walii galan malee alaan galan hin jenne. Kana booda wal hin caqacaqnu, Caaltu irrattis wal hin lollu. Amma jechuudha. Haadha Caaltu yeroo tokko jechuudha yoo bilbilte abbaa keetiif gaabii kana yoo irraa jijjiirte, achi booddee immoo idaa inni qabu hunda yoo irraa kafaltee, achi booda walirra sii goona jedhini xiqquma isheerraa naa fuudhi kaa. Amma bakka ani amma ga'ee tanan deema. Nan dadhabee haadha Caaltuu, nan rafa waliin waan biraa eessan deemamu halkaniidha. Wayaan maamuu godhan. Deemi deemi rafi. Idaa namaallee ofirraa qaba jedha. Gaabillee jedha. Micayyoo koo ammallee nyaachuudhumaaf taataate. Micaa'uma kiyyuu sitti fakkaatte? Way way abbaa Caaltuu, maaluman isa godhaan. Isuma waliin jireenya na jibbisiise. Kana booda yaaddoo keessaa bahee godhati nan dadhabsiistu. Kana booda walii galleetiin hin jiraanna naafsi. Micayyoon keenya of dandeesseerti, biyya ormaa deemte. Way Caaltuu koo. Yaada ija koo dura deemti sanuu. Amma yaada Caaltuu gammachuu ishii gammachuun se'e. Uff. Eeyyeen, dhugaa nama gammachiisa baay'ee. Keessan barumsa koo deema kaan ammas laanqoon illee dhodhumanas ta'u. Way Caaltuu hiriyaati. Dhugaati jiraatte waliin mana barumsaa deemnaa. Har'a immoo hin jirtu kan maalan godhare islaam. Bakka amma na waamin jedhaan ishii. Haana waamtu achitti.